Dhalaa takka idhaa kaana lisaanahaa shadiidul humra arrabni isii akka malee ka diimatu yoo taate kaana farjahaa jaafan min arruxuuba qaamni isii saalaa goggogaadha bishaan irraa ka'annahu maqxuucu ra'si akka mataa kutamee yoo ka fakkaatu taate hoo babbaqaqa yoo ka qabaatu taate arrabni isii kathiira ruxuuba bishaan baay'ata qaamni isii saalaa. Idhaa kaanat caziimata shafatayni hidhiin isii lamaan kunniin gurguddaa yoo ta'u taate فإن فرجها يكون عظيما qaamni isii saalaa guddaadha. إذا كانت عظيمة الساقين mogoleen isii kun guddaa yoo ta'u taate akkasuma san keessa ka jajjabaatu yoo ta'e فهي شديدة الشبق fedhii itti heddummaata لا صبر لها عن الجماع walqunnamtii saalaa irraa takka obsan qabdu akka ummanni dhalaa gurguddaan kun bunarraan obsinetti buna yoo dhaban mataan dhukkubu kanatti walqunnamtii saalaa dhabnaan jirrillee mataa kana dhukkuba. Furmaanni isa kana dhalaa qaamni isii saalaa bal'atu ka bishaan baay'atu ka